Sirna gadaa Oromoo irratti qorannoo gaggeessuun addunyaa irratti akka beekamuuf kan gumaachan Piroofeesar Asmaroom Laggasaatiif Yuunivarsiitiin Finfinnee Doktireetii kabajaa kenneera. Piroofeesar Asmaroom Laggasaan hojii boonsaa sirna gadaa Oromoo addunyaa irratti beeksisuu isaaniitiif badhaasa kana kan kenne ta'uudha. Pireezidaantiin Yuunivarsiitii Finfinnee Piroofeesar Xaasoo Waldahannaa kan ibsan. Piroofeesar Asmaroom Laggasaatis simannaa fi kenna Yuunivarsiitiin Finfinnee isaanii taasiseef galateeffataniiru. Barnoota isaanii biyya Ameerikaatti hordofaa wayita turanitti haalli qabataman biyya isaanii Eertiraa keessa ture hojjechisuu waan hin dandeenyeef Itoophiyaan haadha aadaa duudhaa fi seenaa guddaa waan taateef sirna gadaa Oromoo irratti waraqaa qorannoo ittiin eebbifaman qopheessuun dhiyeessuu isaanii himaniiru. Sirnicha irratti argamuun Piroofeesar Asmaroom Laggasaatiif badhaasa qophaa'e kan kennan Pireezidaantiin Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa, Yuunivarsiitichi uummata Oromoo fi Itoophiyaadhaaf hojii boonsaa kan hojjetan Piroofeesar Asmaroomiif beekamtii kennuu isaatiin galateeffataniiru. Yuunivarsiitiiwwanii fi giddugaloonni qorannoo biyyattiitis qorannoo sirna gadaa irratti taasifamaa jiru cimsanii akka itti fufsiisanis dhaamaniiru. የጋራ ቅርስና ኩራት የሆነው የገዳ ስርዓት ምርምርና ጥናት ተጠናክሮ እንዲቀጥልና የነ ፕሮፌሰር አስመሮም ለገሰ መልካም ጅምር ከዳር እንዲደርስ ለማድረግ ጨራከናን አምባብየ ኬኛፊ ከንቲም ቦኑ ከንታኤ ቁርአኑን ስርነገዳ ጭሜ አካ እትሁፉፊ ጀልከቢ ጋሪን ፕሮፌሰር አስመሮም ፋን አካ መልካውፍ ቡልቺንሲ ሞቱ ማናኖ ኦሮሚያ ቱምሰ ጎቻ ጅሩ ጭምሴ ከንቲሁፍተው ምርከነሱን በርባዳ ዩኒቨርሲቲ ወኒፊ ግዱገሎኒ ቁርአኖ ቢየ ኬኛ ቀሮሚና አፍሪካፊ ኢትዮጵያ ከታይ ስርነገዳ ረቲ ቁርአኖ ኢሳኒ ጭምሰኒ አካ እትሁፋን ለሎተስ አከበር ሲስተን ኢማናን ስንረካ